Isaaniif ni jira akhiraa san keessatti jee. Sharaabun jechuun dhugaatii jee. Min hamiimin danfarraa ta'ee jiraaf, danfa duuba gaa danfa dhugan jee. Danfa dhugan jechuudha. Maamama warra ibiddaatiin ni dhuganii, danfaas ni dhugan jechuudha. Mallee bishaan danfoona dhuganii, wacadaabun aliim. Azaaba laaleysaa ta'eetu isaaniif jirammoo jee. Bimaa kaanuu yakfuruun, asaabaa kafruu isaaniitiif jecha. Bimaa kaanuu yakfuruun, asaabaa kafruu isaaniitiif jecha azaabni laaleysaa ta'e jiraafi jee. Huwa jechuun Rabbiin ammoo alladhii ja'ala shamsa, isa duuba gaa aduu godhe sani jee. Diyaa'an jechuun ifa gartee duuba gaammallee gaa akka naam, diyaa'an jechuun ifa guddaa ka godhe jee. Walqamara jechuun ji'as ka godhe Rabbiin jee. Nuuran jechuun ifa xiqqaa duuba gaa ka godhe immoo jee. Waqaddarahu jechuun dhugaadha ji'a saniif ka godhe Rabbiin jee. Manaazila jechuun bakka bultiidhaa ka godhe jechuudha, bakka bulee gartee duuba gaa. Bakka gartee duuba gaa ammallee bulee itti dhumu jechuudha garte. Bakka bulee duuba gaa bubbulee itti dhumu ka godheefi jee. Lita'lamuu jechuun akka isin beeytaniidhaaf jecha akkas godheefi jee. Lakkoo isa duuba gaa amatoowwanii baatii beeynaa, baatii beekaniiti lakkoo isa amataa beekan gaayi. Lita'lamuu akka beeytaniif, adada siniina lakkoo isa amatoowwanii, sababaa lakkoo isa baatii beekuudhaatiin lakkoo isa amataaf ka beeytaniidhaaf jecha akkas godhe jee. Walxisaaba jechuun herrega duuba gaa waan carraayxaniillee akka beeytaniif, yeroo facaafattanii fi yeroo murattanii fi yeroo hajjiidhaatii fi jechuudha. Kana ammallee akka beeytaniidhaaf jecha immoo jeebbolee. Ammaas iddaa dhalaadhaatiis akka beeytaniif, iddaan dhalaatiif baatii dhumtee gartee duuba gaa dhalattee dhumtu kanarra taate. Ilmoon garaa turtee baatii bartee duuba gaa ammallee dhalattee dhumtu kanarra taate. Ilmoon gartee garaa haadhaa jira. Maal jettan? Maa khalaqa Allahu Rabbii waan uumne immoo. Dhaalika jechuun dhugaadha gartee duuba gaa isaan san aduu fi ji'aa san waan uumne jee. Illaa bilhaqqi, ka isaan gorfamtaniidhaaf malee waan uumne, dandeettii Rabbii irratti akka isaan gorfamtaniidhaaf malee waan uumne jee. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما باطلا jechuun bilaashiif Rabbii waan uumne jechuudha gartee duuba gaammal. Samii fi dachii gartee bilaashiif hin uumne. ذلك ظن الذين كفروا, warra kafree kun herregamaa warra kafreeti, warri kafree Rabbiin bilaashumaa fi uume jechuudha herregaa nusanii waan uumne. بل خلقناه للحكمة jechuun dhugaadha gartee duuba gaa faayidaa takkaaf uumne, akka ummanni dandeettii Rabbii irratti isaan gorfamuudhaaf uumne. Rabbiin gorsoowwan gargar baasan moo jee. Kunoo gorsoowwan akkanuma gargar baasaa, لقوم يعلمون, warra waa beekaniif akkanuma gargar baasa jebboleeso. Wallabuu halkanii fi guyyaadhaa keeysan ni jira jechuudha. بالبياض والسواد akkanannaan dhugaadha gartee, والذهاب والمجيء jechuudha gartee duuba addeenyaa fi gurraattominaan, deeminsaa fi gartee duuba gaammallee teessumaan waan mallee, والزيادة والنقصان guutominaa fi gartee duuba gaa irrachuudhaan halkanii fi guyyaa wallabuu kana keeysan ni jira jee. وما خلق الله jechuun waan Rabbiin uume keeysatti maas ni jira jee. Samoowwanii fi dachii keeysan waan Rabbiin uume keeysan ni jira. لآيات gorsoowwan hedduudhaatu jira jee. قوم يتقون, warreen Rabbi sodaataniif gorsoowwan hedduudhaa jira jebboleessoo hayye. إن الذين لا يرجون, warreen hin kajeelle immoo jee. Qunnamtii teenya warreen hin kajeelle jechuudha. Duuneen Rabbi garra ni kaafamna jechuu san warreen hin kajeelle immoo jee. ورضوا jechuun ka filatan jee. Jiruma duniyaadhaa tana qofa eega tana jiraanneeti eega duunee biyyee taana kajaan ammoo. واطمأنوا خزق جورضوا يجون كجالة بالحياة الدنيا جرم دنيا ناتن وغجالتني واطمأنوا بها ججون إسي خيزة كزق جانا كان مران ديمنت خيزة جراتن جي. والذين هم ججون ورين أمازسان أن آياتنا قرآن خين الراجي غافلون يجون دقتو تهني. أولئك أرمكسيزا مأواهم ججون بوتان سانيجي النار يجون بدا بما كانوا يكسبون سوف وان جراقني تيب جج بوتان ساني بدا جبوليزو. إن الذين آمنوا يجون ورين أمن الدنيا تنخيزت جي غاري خجراك أنججون غاري جنة بتدن خجراك تنجي يهديهم ربهم ربي ساني إساني كجيل شموجي سابا آمنوا ساني تيف ججدو بقام مليك أجيل جيلا جنات غر جنتات ربي إسان كجيل شمو تجري يجون كنيات جي من تاتم ججون كجلق الليل ساني تي أخاقل طوان ساني جي لين أفريات التكجيل جي في جنات النعيم جنة قراني لا خيزة تكجيل جي بنيزو دعواهم ججون كنان ساني جي هقا ربي ساني أمتا كنان ساني فيها جنة خيزة جي سبحانك اللهم جتشم جبوليس وتحيتهم وكنا نقال سبحانك اللهم جتشماتي ونهند دروت الترفت موجة وتحيتهم جتشون كبجان ساني والنسان ولين كبجان جي جنة خيزة موجة سلام جتشون نجيني إذن الرتيا جرات جتشون جي وآخر دعواهم جتشون بودين دوبقا خناساني والنقول بطنين جي قولبدون دعائي ساني أن الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين جتشون أجيب ليزو كان جاني دبي قولبطيا. الله سبحانه وتعالى أعلم.